Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoon Badhaas Moobaayiltiif jirra jirtu. Warreen amantaa biraatiif illee ashamaa harka fuunee isin ija. Barnoonni irraaf qabadee dhiyaadde barnoota akkamii kan jettaniif, akkamitti akkuma isin gaafii tokko tokko gama Feesbuukaatii fi gama Tiktookiin illee gaafii na gaafachaa jirtan, akkamitti maayikii moobaayila irraa fayyadamuu dandeenya kan jedhu, akkaataa ittiin maayikii moobaayila keessan irraa fayyadamuu dandeessan appilikeeshina addaa qabadee isiniif dhiyaadde. Appilikeeshinni kun appilikeeshina addaa kan hedduu itti gammaddanii jeetii yaada. Kanaaf appilikeeshina kanatti gammaduu keessa wanni hin beekuu danda'uuf laayikii keessanii isin jechuu barbaade. Kanaaf laayikii godhuudhaan eegalaa viidiyoo tana. Appilikeeshina kana yeroo dhiyootti ammaan tana yookaan amma isin viidiyoo daawwachaa jirtan kana daqiiqaa kana keessatti isin biraa isin garsiisaa jechuudha. Kanaaf gama barnoota haa dabarruun isin hin jedha. Kunoo akkuma beekamu appilikeeshina isaa ana xiyya isiniif qabeessa Star Mic yookaan jechuun isaan geengoo irra ka'e kana Star Mic kan jiru kana jechuun isaa kana isa harkanna kan jettaniif, mee waliin gama Play Store jalaatti haa deemnu. Usaanii gaddaa akkana waggaa Play Store jala seene, iddoo search jiru kan asirra jiru, iddoo search jiru kan irra dhufneeti kun Star Mic inni itti barreessinaa jechuudha. Waggaa kana inni itti barreessine kallattiidhaan isiniif dhufaa jechuudha. Obsaan eeggadhaa, waan xiqqoo rakkina shabakaateef obsaan eeggadhaa, isiniif dhufa. Kunoo akkuma argamu harka jirtanii natti fakkaata. Fakkeenyaaf Star Mic yoo ta'an jedhetti barreesse gubbaa irratti akkanatti yeroo naaf baase, Star Mic kan jedhu kan gubbaa irra jiru kana fakkeenyaaf waanan buufadhee jiruuf open jedheetiin seenaa jechuudha. Iddoo open jedhu akkuma argaa jirtan, iddoo open jedhu kan bakka kanarratti mul'ataa jiru kana jechuudha kan xiyyaan isin agarsiisu. Open jedheen seenaa, yoo kan hin buufatin taate ammoo install iddoo yoo isinii fida, install godhatanii buufachuun akka dandeessan isiniif himaa jechuudha. Amma dhufee mee open godhaa seenu. Kunoo akkanatti seentanii jechuudha. Guuko seentan iddoo Xiin irra jiru. Xiin akkuma beekamu Xiin isin agarsiisaa jiru jechuudha. Xiin anti jettu qabee idduma kana gachuu qaasitanii jechuudha. Sagalee kan nu eegalaa jechuudha inni yoo waraabuu yaatan ammoo kan biraatiin, bilbila biraatiin if waraabuu dandeessan. Bilbila biraatiin if waraabdanii, amma fakkeenyaaf mee ani akka inni haasa'u yookaan akka inni dubbatu haa godhu. Kun akkuma amma argaa jirtan waan waraabu jiruuf jechuudha, akkanatti asirratti sagalee waan inni dhaabeef waraabu jiraachuudha yookaan haasa'u jiraachuu kiyya agarsiisa jechuudha. Kanaaf subscribe godhaa, viidiyoo tana akka waa irraa baratan abdiin qaba. Garuu amma barnoota hamma xumuraatti eeggadhaa. Bluetooth kan biraatiin seentanii yookaan Bluetooth erga seentan, kun akkuma argaa jirtan sagaleen ol ce'ee gad deebiinsaa kun dalagaa jiraachuu isaati agarsiisa jechuudha. Sagalee yeroo ol kutee kana gad deebi'u maayikiin kun yookaan dalagaa jiraachuu isaa akka ajaa'ibaatti isin agarsiisaa jira jechuudha. Namni maayikii beeku ni beeka. Maayikii namni fayyadame yookaan kan beeku taate akka ajaa'ibaatti beekaa irraa waa hubata yookaan harkaa jeetiin yaada jechuudha. Kanaaf sagalee akkana yeroo xarafa kan ol finne ziiz ta'e jettu yookaan sagaleen akkasii jettu godha jechuudha. Kanaaf sagalee bakka eegsisan irra kaa'attanii akka inni hin dubbanne godhuu dandeessan. Amma inni stop godheef recordiin gama kaaniin waraabamte jechuudha. Gamaan amma haasawaa jiru kanaan viidiyoo biraa irratti hanga walitti caalutti viidiyoo kana obsaan xumura.